kabajamtoota maatii teenya kabajamtoota koree gamtaa maatii iddoo garaagaraa irraa walitti dhuftan kabajamtoota barsiisota keenya kabajamtoota barattoota keenya baga nagaan dhuftan guyyaa har'aa kan asitti walitti qabamuu nu barbaachiseef kabaja hundeeffama koree gamtaa maatii mana barumsaa addaa Sheek Bakrii Safaroo sadarkaa tokkoffaati jechuudha. Waamicha keenya kabajanii dhufuudhaaf irra deebiin baay'ee galatoomaa isin jechaa manni barnootaa sadarkaa tokkoffaa Sheek Bakrii Safaroo kaayyoo hundeeffameef qaba, mul'ata hundeeffameef qaba. Yaadrimeen mana barumsaa addaa sadarkaa tokkoffaa karoora baay'ee hiixataa mootummaan keenya mootummaan badhaadhinaa lafa kaa'e keessaa tokko jechuudha. Manni barnootaa addaa Sheek Bakrii Safaroo kaayyoon imaamanni guddaan isaa mul'anni guddaan isaa dandeettii barattoota dandeettii naamusa kabaja mirga dhala namaatii fi jaalala biyyaa qaban akkasumas kalaqaan jijjiirama biyyaaf gumaacha guddaa taasisan fi akkasumas dorgomaa ta'an horachuudhaaf maqaa baroota qaxxaamuru arkachuu keessaa bara 2030tti mul'ata qabame kana galmaan gahuudha jechuu kaayyoon isaa. Ergamni isaa manni barnootaa addaa Sheek Bakrii Safaroo sadarkaa tokkoffaa 5-8 barattoota gahumsa qaban araddoota aanota keenyaa manneen barnootaa jiran keessaa filachuudhaan qormaataan fudhatee simatee barsiisuudha. Akkasumas barattoota kana gahumsa ol'aanaa gonfachiisuun mul'ata akka Oromiyaatti qaban kan bara 2030 mirkeessuu yoo ta'u sona mana barnoota kanaa yoo laalle sonni mana barnoota kanaa tokkoffaa duraan dursa irratti qulqullina barnoota qulqullina qabu kennu inni biraa haqummaa hammattummaa sabdaneessummaa ogummaa naamusa fi waldanda'uu fi raawwii ol'aanaan sona mana barnoota addaa Sheek Bakrii Safaroo sadarkaa tokkoffaati jechuudha. Kaayyoo goroon mana barnoota kanaa yoo laalle carraaqqii mootummaa qulqullina barnootaa fi fayyadamummaa uummataa mirkaneessuuf taasisaa jiru hir'uuf kan hundeeffamedha jechuudha. Caba barnootaa baroottan dabran kana nurra gahan kana suphuuf kan hundaa'e jechuudha. Kaayyoo goree mana barnoota kanaa yoo laalle barattoota kutaa 5-8 simachuun gahumsa ol'aanaa gonfachiisu. Manni barnootaa hawwataa hojii barnootaaf mijaa'u ta'u gochuun madda muuxannoo taasisuudha jechuudha. Inni biraa deeggarsaa fi hordoffii cimaa taasisuun manneen barnootaa qulqullinni barnootaa keessatti mirkanaa'e. Manni barnootaa kun hundeeffamni isaa qajeelfamaan kan dhaabbate. Qajeelfamni mana barnoota sadarkaa tokkoffaa addaa kanaaf manni barnootaa kun muummeewwan yookaan diippaartimantii jennu 5 fi yuunitiiwwan 13 qaba. Mana barnootaa kun manuma barnootaa afaanowwan adda addaa keessatti barsiifaman ta'a jechuudha. Yoo Rabbijee bara kana simisteera irratti afaanota dabalataatirraa afaanota afaan 12 barsiifnu dabalataan tokko afaan Arabaa yoo Rabbijee eegaluuf deemna jechuudha asumaan. Maaliif
kallattiin biyyatti teenya qabatte gara bahaa kanaa walitti hidhaa waan ta'eef diinagdee barattoonni keenya akka rakkoo afaanii malee diinagdee walitti hidhamiinsa nuufi warra bahaa araboota gidduutti uumame kana daran kan cimsan ta'a jechuudha. Kaayyoo manni barnootaa kun dhaabbateefis kaayyoo kana jechuudha. Amaloonni manneen barnoota addaa sadarkaa tokkoffaa barattoota dorgommiisii mannee kana haala addunyaatii fi jireenya uummataa wal simsiisuu danda'u, rakkoo uummataa kalaqaan furuu danda'u. Kanaaf barnoonni daree keessa kennamus alatti kennamus barnoota rakkoo uummataa kana hiiku ta'uu qabaa. Inni biraa dhiyeessii leencalloo kan akka humna namaa bu'uura misooma daree fi mooraa mana barnootaa teekinooloojiidhaan wajjin wal qabsiisee mootummaa kanarratti ciminaan sirna barnootaa istaandardii kaa'ame kan akka eegutti kaa'ame. Kanaaf haalli hooggansa isaatis manni barnootaa kun kan hoogganamu boordiidhaan hoogganama. Boordiin sadarkaa aanaatti dhaabbatee jira. Sadarkaa aanaatti dhaabbatee jira. Koreewwan shanitu jira. Koreewwan shanan sanis mana barnootaa kana itti dhiheenyaan kan bulchan ta'a jechuudha. Koree gamtaa maatiiti jechuudha. Koreen kun gahee guddaa irraa eegama. Koreen kun hoggujaa xiyyeeffannaa guddaa itti kennine koree eriitaa barnootaaf hadoolu. Barnoonni keenya eessatti kufe? Eessa yoo wal'aanne fayyuu danda'a? Koree akkasitti ijaarame. Asumaanuu korma mana barnootaa kana ta'uu keessanuu baga gammadanii isin jechuu barbaada. Obbo Aliyyi Ahmad bulchiinsa magaalaa Finfinneerraa waliin qabaa koree gamtaa kanaati. Aadde Firiyaa Soofiyaan waajjira daldalaa fi mana marii aanaa Gooroo Guutuu itti aantu walii qabduu fi qabduu maallaqaa mana barnootaa sadarkaa tokkoffaa addaa Sheebbakkii Safalooti kabajamoo obbo yookaan Ustaaz Abdurrahmaan Hassan Ustaaz Nageen Dr. Daraja Geetaachoo obbo Muraad Abdoo Ibroo fi barsiisaa Ahmad Yuuyaa miseensaa fi barsiisaa Ahmad barreessaa koree gamtaa kanaati jechuudha. Kanaaf baga gammadanii isin jechuu barbaade. Amma gahee koree kanaa gabaabatti yoo itti ibsu koreen kun waltajjii manni barumsaa qopheessu irratti hirmaachuuf waltajjii yeroo murtaa'e qabna. Yeroo murtaa'e keessatti waltajjii dhaabbataa qabna. Waltajjii dhaabbataa ta'in illee qabna. Akka haala yerootti sanirratti hirmaachuun dirqama. Jijjiirama barnootaa fi naamusa daa'ima ofii hordofuudhaan mana barumsaatiif dubdeebii koreen itti dhiyeenyaan mana barnootaa gabaabumatti gorsaa mana barnootaa kanaati. Inni biraa adeemsa baruu barsiisuu adeemsa barachuu barattootaa ni madaala. Inni biraa baasii barattootaa keessaa dhimma nyaata barattootaa bakka bultii meeshaalee baruu barsiisuu dubbiin tun dubbii jabdu
wanni koreen jabaan jaaramuuf maaliif muuxannoo hayaastuu irrattis ni beekna. Koreen mana barnootaa hogguu jabaate manni barnootaa koreen kun wantoota amma himne kanaafi haala baruu barsiisuu waliigala mana barnoota kana ni hordofa dubdeebiin kan waltajjii idileef al-idileenis kan jiru taa'e. Kanaaf koreen kun koree boordii aanaatii wajjin hariiroo cimaa uumuudhaan dhiheessiin mana barnoota kana akka hanqinni hin jiraan hanqina jiru itti dhiyeenyaan walii ibsaa kan deemnu ta'a jechuudha. Amma asumatti nagaa kaan piriinti godheetiin baay'ee dheeraadha. Isinifannaa xumuree galatoomaa isin